Hammaalee fidee ati tiiseetuma maallaqa tiyyaa tiyya santi. Yaa fi Qabeenya maallaqa. caalamu jaalala caalamee naa qabeenyi boruu ganama dhumaa. Tun bara jechoota iyyoo isaa jira. Gochoo miskiinaa keessa ijaarratti wanni akkasii hin jirtu. Ana ajaa'ibin jaalala ajaa'ibi malee hagaara sartee isaa sifitti ilaas. Ana tanan ajaa'ibi. Garuu bakka biraa yoo dhufte jireenya nama kushiinaa nama jira maal. Jaalala haadha jaalalti kushiinaa miti sagaraa ajootu jedhama. Gaafa nama maraa keenya kan nagaya naan jedhu gurbaan bareedaa kun ni bareeda alatti. Hai, hanga isaan bara itti gaafatamaa argee baatee. Maal haasa'e? Hai. Xiqqoodhaa bara ganaa ama soddommoo ama soddom ganaa xiqqoo bara ijoollee xixiqqoo ganaa ilmoo lafaa ol kaatu harkattaa bara. Eelame wawwaadhe ho'a hin arganne. Ilmaan korobbis daangaan isaan beekamne. Lafeedhaa miiladhe kaleen na kirkirte. Maal yoo? Ahoo ahoo dadhabee sababa ati dalagaan deemne isa dalagaan dheeytu maali qoy. Yaa akhi dalagaa maali dhagaa irraan nana ififuu dubbii ajaa'ibaa na qabate arraan nana ififuu oduu ajaa'ibaa sii qaban siin jaa. Oduu maali? Oduu sii qabu walis hay hangaa isaan bar itti gaafatamaa argee baateera. Maal haasa'e? Hay hin dhageenye hin dhageenye yoo? Itti gaafatamaa Harargee baabbilumaaf kana deemeeti waltajjii nama baasa. Awwa taa'e. Wallahi wallahi maashaallah. Barnootuma kanaaf jechi iddoo asidduu ani anni beektaa dhuguma rabbi yoon siime nama jibbisiisan barnootuma kana barachuu jibbee hoggu takka amata agadaa namni takka kana jaalatu hin jiru namni naa dhufu hin jiru warruma keenya biraa namata meeqa kun amma soddomii fi maaliin jira warruma keenyaan taa'u jira beekaa. Yaarummaana xiqqoodhaa bara ganaa ama soddommoo ama soddom ganaa xiqqoo bara ijoollee xixiqqoo ganaa ilmoo lafaa ol kaatu harkattaa bara maal taate? Mee wallaahi jee. Wallaahi. Amma soddom xiqqoodhaan. Way ama soddom xiqqooti ganaan dullatti hidhatee fi yaasuu jirta. Amma namni hundi dulloomtee jirti rummaanaan dulloomte haftuu taate jaanii na arrabsa warri ollaatii fi warri gandaa ijoolleen hundi hin beeku ani. Rummaanaa teenya waan takka akkas jettee jaatina laal an an obboleettii teetii si cinaan jira an laal yaadaan an siin jiru waa hunda narraa fudhadhu an nama soddoma jettee hiriyaa teetii wanniif hin godhin. Taate. Rabbii guddaa. Otoo galle akkam taana dhiira. Alla naafeti faan gannaan saayiba itti gaafatamaa argee hundaa taana. Allah Allah. Maal haasa'e? Uummanni ajaa'iba fide barri gaa wayii siima jedhin. Tanaaf dalagaa irraa haftee mee qoy duraati. Laa tanaaf hin namni awuzu lam sheexan jim tanaaf hin hafaa bor. Maali namni itti gaafatamaa Oromiyaa yookaan kaan immoo biyyaa taa'enna itti gaafatamaa gandaa akkamiin namni taa'e. Akkana faajii malee haa baraan na ajaa'ibsiistee beektu. Mustafaa Sheekaati moo Mustafaa Maarree jaan tokko ka Arsii tokko nagarre. Sunis itti gaafatamaa warra Arsii ta'e innis. Ati halkan uummata kana laallaa Uummata kana Yoo laala dalagaa akkamitti deemta ilaalle? san. Hayi akkamitti ilaalle dubbiin dubbii jabduudha. Hayi akkasitti bara arraan tana maallaqa naa liqeessime intala san biraan dhaqa yaa buleessin. Maali? Awwa liqinaan dhufin kaayii fuula fideetiin hammaalee hanqa kana fidee dhufe obboleessa maaluma taate san. Hammaalee fidee ati tiiseetuma maallaqa tiyyaa tiyya santi. Yaa akhi maallaqa baatii irra gisee fuudhe siifiin kan namaa ree wayii naa kannii siin jenne naa liqeessi siin jee malee. Adda Obboleessoo baase. namni kun walirraa qaanfataa namni saahibni kun maalirraa aaraa maalirraa qalbiin isaa gammad adda beekii Bas dura dhis hubadhu dhis dhis haasaa. dhis Uuu, ati duraanuu akka nama maali wayii maallaqa naa liqeessi siin jee malee wayii waan biraa siin jee akka aartus nu waan beeka garuu yoo nuti sirraa harkadhee jeetiin carraa kiyya yaale malee waan biraatii miti. Hiriyaa tiyya hundi heerumtee baran ijjitu xiqqishoo na arkuu dhiistee jirti. Ani ijjitu nu baran maanta ilaa xiqqishoo waan akka waa takkaan na gubbaa'edhaan arkuu dhiisee hedduudha. Yaarummaana ati laal inuma kafadhe haa heerumu kafadhe haa dhiisu ati inuma dantaan qabaatin dhiirtii fiifuu booda mana sii dhufti. Si barbaada dhuftiin siin jee namni dhiirtii dhalaa kam fedhe dhalaa usteetuma kabajaan mana teessu fedhe dhalaa heerumtee daftee heerumtu sana wanni jaanii ni beekta dhalaa garuu cal jettee kanuma mana isaanii teessu tana ni feeti dhiirti. Akkas taanaan bareeda. Amma frienduma akka ati qabaattu tokkollee maaf hin qabaanne. Dhiiru namni kun Kanaas irra laalin tanaas jala laalin inumaati friendis waan takkaas ho'uma ta'e ho'uma ta'e laal anumaa hojii yaada kanatti himadhu hojii teenya hojii teenya hojii dhufnaami garuu friend friend jennaan dhalaan ni baalagomti anuu ammoo baalageedhaan jaama. Kee ati baalageen jaamtu. Maaliif hin baalagee jaamani beektaa? Sila akka shari'aa fi akka aadaa teenyaatti friend friend qabachuu hin jiru. Akkuma wanni itti aruusaan inni jaaniin wakkanna. Akka aartus ni beeka. Maali ammaara guurtee fidda wayii waan biraa guurtee fiddaa miti. Saniifuu akka qabdaa baratis. Maal rabbi si godhe. Eesoo hanbar guyyaa kana hunda dinnichaa mudhii na kutee ati haasitee isee tiyyaa sanii na yaame maarree na yaame jettee asii mudhii na kuttuun maallaqaan. Keessaa si baasa abshir maal rabbi si godhe bar tiyyaan bikkitti na afeertanii beektaa intala warra viillaa qabanii san gartee. Diimtuu san maal? Eegaa ta manatti hafte sana ichi booda gana ta hiriyoo obboleeyyan isii hundi biraa heerume san bira na yaamte an amma fakkeenyaaf waa lamaan si gaafadha amma tiyyaa homaa hin qabne san ta guyyuu maallaqa waa'ee baaziliinii waa'ee chaappistikii fi lippistiki na gaafattu moo tujjaartitti manatti hafte san jedha kofuu tura naa jiran tammee malli Ahoo dhiisi keessaa ba'uuf tujjaartittuma sanii irra nuu jiraate. jetteere Anis ba'aa tanarraan hin baane yaa'u. ni baatee wallahi. Anis ba'aa tanarraan hin baate sanumaa irra nuu jira kan. Saniin itti qaba. Si yaamte amma? Ichi na yaamtee naamichuun yoonifiin intala san irraa fixe akkam jettan. Ahoo naaf taate san yoo san taate an sittiin kan nama maallaqaa ho'i deemi. Laala rakkoon qabu san jecha yooniif akka nuti duraanuu dhiifadhu garuu yooniif san jette keessaa inni nu baasa abshir amma gaasumarra jedhu jechuu keeti. Sani sani san malee. Gaasumarraan ajjedhe. Aboo san malee hin taaneen siin jee. Ajjechuun gaafa taa'e. Fidi gaa maallaqa ayyee. Fidi fidi. Ahoo gaafii warra bar qabaleenis waan maarree waan maarree teetuma nurraa. Qabaluma tana qabaluma tana. Nu darartee fiifoo kunnoo takkittii tanaa jira. Fidi gaa. Keessaanis baasa kudhan kudheetii fida yaa akhi yaaddeeni maal rabbi si godhe. Ahoo takkittii tana qabiiti gaa deem dafii dhaqee. Awwachuu jira dheedhin deema saayyaa. Ahoo rabbi si haa milkeessu gaa. Ayyayyoo. Adda nu baasu si haa godhu. Amiin amiin yaa akhi. Hangaasaas moo aangoo isaa rabbi haa jabeessu. Ahoo deemee teenya duraa haasuuti. Ahoo gaamee tooftuma tanaan narraa fuudheen si'a gurbaan kun. Ahoo rabbummaan akka afaan isaa kana dhugaa godhu gaa dalagaa tanarraa hafuura fudhanneeti. Yoo inni gartee intala tujjaaraa takkittii san nuu qabe. Ahoo anis keetii jijjiiradhee haa akkasuma yoo fidellee hin beeku. Duba fireendillee firaa dhiisii maana dhufatanii warra keenyumarraa kabajaan mana. Kabajaan si fuudhan kan si lallaalu jirani. Intalti abaluu sun bareeddu moo intala nagayaati moo intala qanxu moo jaaniiti si laalu jiran. Dhiirti amma tol dabartee gad dabartu tun ati amma namni nan fedhu jette malee meeqa kan mana keessaa si dubbachuu jiru jira. Meeqa kan intala san fuuna jee hawwii qabu jira. Mee wallaahi Akkuma mana ta'e. keessan dhufan san itti wallaalan malee. Ayyee. Ati si wayi dubbattaa kabajaa warra keessaniitiif jechuu bara. Egaa xiqqina haasoo akkanaa kana natti haasoo itti qalbiin na hoyyoo itti bara amma dura eenyumatti rakkina kiyya kana ibsa addaa jiru namni waan akkana jee na tuffataa jeetiin beeytee yaadda'u jira. Alhamdulillah ammaan tana qalbiin na hoyyoo itti egaa xiqqina naan jetti ijoollee deebi'ee wama soddomirraa digdami gad deebi'ee. Wayi ati amma soddom jettee umrii waan nu lakkooyte maal taatee hoo namni amata afurtama amata shantamti heeruma. Biyya arabaa dhaqxee heerumta kaa maali biyya keenya yoo dhabdees dhiirtichi jirti bate itti shoddeen xixiqqoon tun numa kuti atii fi dullattiin ummaan teetis walumaa gata biyya arabaatti biyya arabaa dhaqxee heerumta. Saniifuu maal yaadda inni siin jalaan. Yoo na sidda beechi wayin daba. Achiin dhab maal akka teetii tan nasiibni si gan biyyuma arabaa sun jiraa'u. Deemuu reefirraa. Deemuu Eh? ni turteewu. Niin ture. Eh? Silaa duraan deemuun qabamee. Deemuu qabda silaa amma qaata heerumtee laal jiruu tee faayattee jiraachuu jirtaan siin jedha. Ammaas wayin xiqqishoo xiqqishoo kana waan deemee rakkoo qabaa turuus. Wayi turtuus ummaan tee yoo dhayxe ummaa teetiif ati wal qabatanii yoo dhayxan ati asiin heerumte isiin asiin heerumte. Ana achittiin deemaa uumee isaarra jaalalleen kee ture haa. Bar habiibiin kiyya reefuu gizeen bilbiluu son dhiqachuutti hin jiru naan jeemma dhiqatee kaanii jiraa mikka isaatti shartishe jechaa dhufaa. Dhufa. Akkasutti kun ana. Hayyee ta'e. Wayii ah. Saati asaanti jaalallee kee kana yoo mana keessanii yaamte abbaa keetiif ummaatii si lolamii tanaaf mana keenya yaamta. Ati nama beektaa mi waan beektu fuumtu waan beektu akkamiin na gaafattaa osoo. Eegaa addunyaan faraqaadha. Anis gaafa harkadde haa. Yoo nifin osoo amata afurtamiin geenye harkaddees mana keessanii fida akkam jette. Hayyee ta'a. Fidadhu. Ulaan dadhaamte deem gaa dhufuun dhabu sa'aan isaa geesse deem irraa badi. Haa isa. Yaa akhi arra maal fakkaata shaq jettee makiinumaan dhuftee moo miilaan dhuftee hokkana. Makiinaa ulaa dura dhaabbatee. Makiinaa ulaa dura dhaabbtee dhufte nama fakkaataa huccuun teetu addeenyi isii keessan na laaleetti akka. Keessaan keessa keenyaaf bareedaa huccuu qofa osoo hin taane. Akkamitti fayyadamu qabda? Fayyaan tokko nagaa hin qaban. Jireenya maal fakkaata? Jireenyi laala koostoodhaan sin jettu maraaltee agartu. Haaya. Nagaa qabna. Maali har'aan tana asanta bareeddee jirta. Maate mucoon galeen teetii sun nu mirtisa? Ee ni jirti. Maali? Heerumni isin? Hin heerumne. Ammallee ni heerumne. Dhalaan bariyaa amma 25 torba bira kunnaan dhalaan ekspaartii taatee jirti yeroo yaabbu. Ekspaartii maal jettu? Bogeeleetii yan rabsin geeleetii. Jechuun barre itti ilaala Jechi taatilleen. namni mooraalii namaa hin cabsu ni Yoo yaada. yaasumarra bareeddi isin tuni. Ni bareeddi garuu haa akka bareedina isiitiin nasiiba wanni hundinuu. Marga dhalaa jaalatu illee sirra bareeddi yoo yaadu waan biraati. Innaan gaa keessatti. Taajee naan waan haaraa miti. Umaa waan haaraa wanni hin jiru. Akkuma hanjamaatti hin godhe malee waan biraati. Umaa rakkoon qabu. Isii qabeenya ni qabani maashaallah rabbiin. Qabeenya nagartu maashaallah billaa isaanii kana. Abbaan isii sun hin deemne Ameerikaadha. Hin deemine. Haati asuma jirti. Haati nama jirti. Haadhumaa fi si jiraata mana keessa kaa silaa mana dhiirti jiraattu taate naaf jettee akka dhufnee keessa jalaa. Waan isin jiru isaanii bari dhalaa tujjaaraa dhiirtii yoo inni leenca taate yoo dubbisumaa waan sodaata kanuma akkanatti beekaa tujjaaronni kun amala tokko qaba beekte yoo dhalaa isaanii tana dubbiste nama si bitanii yookaan kaan ammoo makiinaan si fuudhaniiti mana jechi jalaaffaa si hidhan ni beekta. Tanaaf namni dubbisuu hin feene bar dhalaa tujjaara tana. Wanni tujjaaronni manatti hafuuf irra guddaa dhalaa tujjaara tana namni dhiirti tana sodaatti laala. Si galee? Dhugaa keeti garuu isiin akkas ta'e akkam jetti. Wayii aniin tun mee mee maaliin waa ta'e mee yaaboo waajjira sillee hin fokkodhu numaan bareeda kaaniin bareeda hisaaba bareedinaa keessattis waan lakkaawamu garuu homaan ju'u borcee hin qabu wala waan takka hin qabu mee maali mee na maaliif hin heerumne abbaan kee akkana qabeenya qaba Miyyoon waan takka wal isaanii qabne miskiin nuti muka mucaa bareedaa dheeraa dhaabbatan dhaabbata guutu bareedaa kana ka argatte mee ani akkamittiin haati qabeenya qabeenya dila kana booda abbaa kiyya na malee hin qabu akkamittiin dhabe mee niin bareedallee dha mee waan mana baniin ka'ee geessaaf immoo. Alla dhuftee dhuftee beelee deemee ni dhufee akka reefus. Maaliif cinqita saati asii irra kana ammaaf cinqita. Hin cinqine barumaatii maal akkam qabu. Ati fidanne haati kaasii fiduu. Lakkii dhiisi firraa. Maatii miti an dhugeetiin jira dhiisi. Hayyee wal baradhaan kan horiyaan kiyya isa kana. Hayyee akkami Nagaa. fayyaadha. Fayya. Eenyu siin ta'a? Argan keenya akkami nagaan Nagaa birummaa na teenya. fayya qabdaa? Fayya wallah. Barnoonni akkami? Barnoonni fi waan hundinuu nagaa haa. Ati yoo kami? Nagaa ani ani hayyee ani nin deemaati. Tattaa Taa'e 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 rummaa. taa'e ganaadha xiqqisho taa'e. Xiqqisho taa'e. Ni haasofna taa'e. lakki lakki nin deemaanii ta'a. Jettee ree? Ee. Ayyee rummaa na ta'e. Ayi maal taate mijoon? Darsa maal dhiitaa deemte? Kan hin jaanne as jirti nu dhageessi maal taate taate kun maal dhiitaa deemte. Ansuma tanaan ajaa'ibaa ta'u kushiinaa bira namaa bira nama bittu. Aanan ajaa'ibin jaalala ajaa'iba malee hagaara san keessaa si biddee ilaas. Dhugaa keeti. Ana tanan ajaa'ibin. Garuu bakka biraa yoo nama teessiste jiru kushiinaa nama jira malee. Jaalala haati jaalalti kushiinaa miti sagaraa ajooytu jedhama nama dandeessisa. Garuu waan isin jiru mucoo maashaallah. Hin bareeddisa? Obboleessa firaan qabdu fira. Boolli adiira kiyyaa tokko illee nama jiraati. Ka dulloomee lafa jiru. Dulloomee maal haasofsiisa? Nama dulloomee si gumaan godhoora mana nama jajjabaatee si qaamni si jajjabaadha. Nama lafa turee mire. Shooddee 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 xixiqqoo wayyaa. naam jechuun nama xixiqqaa itti ilaalla malee. Eewa. Inshallah mee numa laalla. Khayri Numa rabbi haa laalla. godhu. Wayii na dubbise haa. Waan tun bar nin bareedaa warri. Kan mucaan kun oromummaa isaa ta'e akkan nagee anaan jedhe gurbaan bareedaa kun nin bareeda lakki nin bareeda waan jiru. Nagumaan if tuffadha malee waan irraa if tuffadhu takka hin qabu. Mucaa bareedaa kanaan na dubbisee garuu ani isirra nin bareedaa dhiiroo isirra illee hin bareedu isirraan dullattiidha malee. Keetiin ugguu isaan kutanii ilaalanii itti dhaqee. Akkuma jette gaa isaanis deemtee jirti. Ani amma niin deema. Niin deema. Eh. Durumma. Maaliin godhattee ta'e? Atis waa taa'uuf hin dhufne. Carraan kee kan namaa feeraa kaa kushiinaa namaa dura nama teessu. Way ajaa'ibni dhufee usaa. Jaalala jaalala komadhu haa ammaa na komatta. Jaalalaa fi kushiinaa maaltu wal fide obboleettii? Hayya jaalalti muka alaatu nama ni gooti hin jaanin dhageenya hayya kan hin maan San dhugaa dhabee Achi ana achiin si geessaa kan bikka bareeddu. Mana na daawwachiisu na fiddee. Teessan hin qabdani. Yeroo namaa nama daawwachiise ati. Eenyu ni jaala. Keetiin ilaa hanqinni ba'uu jala gabbaa. Jalaan deemanii isaan kutanii. Waan takka uummanni jechuudhaan jira. Bareedaadha. Mucayyoon mana kana keessa mana kana qabaattee akkamitti manatti hafti? Hayi namni Walleenuu- qabeenya moo jaalala? Walleenuu warri tujjaaronni kun dhalaan isaanii akka mana keessatti haftu siirii godhatanii tujjaaroman isaanii shakkisiisaa Lakki bari sun osoo hin ta'in ati qabeenyaa caala moo jaalalaa caala mee naa himi qabeenyi boruu ganama kootaa bara. Tun bara jechoota iyyoo isaati. Akkam? Goojjoo miskiinaa keessa jaalalti jira wanni akkasii hin jirtu yoo ni waan ulfaataa kana gartee namichi jamolaa xaafe kana kana fa'aa saraftee si galee jaartii teeti yookaan kan jaalalli ta'e bikka bashannanaatiif kan hin geessine Isha qullaa taatee eenyu si dubbisa bareedaa bilaash taata. Si galee dhaabbinaa miti waan feete yoo qabaatte yoo maallaqa isha irraan qabaanne Hayyee ati ammaan tana miskiina isaa. Dhugaadha ani miskiina. Silaan qabeenya qabaadhee kun kaan ammoo namicha gurraacha namicha mataa mul'ataa san qabaadhe gartee mi? Turteen si fuudha. Jaalala jaalalleetu waluma jala deemu jira. Silaa maallaqa qabaadhe fuudhe. Qabeenyi hin jiru haatuma saniin na fuudhuu dhabdee mini beekta. Tanaafi siin jaa bar yoo nufi qabeenya hin qabaanne namummaan assalaamu alaikum siin jiru hin jiru. Saniifuu qabeenya boru ganama hortaati ammaan tanta qabeenyi mataa sin Eegaa wareessini. jechoota laal. Jaalalti goojjoo miskiinaa keessa kan jirtu kana jirti. Goojjoo miskiinaa keessa jirti. Jaalaltii mana akkanaa kana keessa jirti. Jaalattuu jibbituu. Fi lafa akkanaa tanarra. Lafa akkanaa irra jirti waan nu yaase yaa. Yaa'iba immoo manaa. Ana maniin deemaa jira. Hayyee. Waan takkaan sii makaa. Asaantii. Miskiina bira tujjaara bira jaalti jirti yookaan kan ammoo tujjaaratu faayidaa qaba jennaan jenne san bira kunnee jira bee. Maqumaaf hin jee ati akkas jettee tujjaara jedhan kutin gaa. Haya. Akkasi ta'e bakka anni saniifuu hin deema. No, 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 no. Maal akkana haasawwan godhuu isaa dilatan. Kutee yaaboo. Maal maal akka laalu jirtu sun? Eh, maal jette? No, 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 no. Maal taate ati silaa? Maal akka laalu jirtu as jala wanni jettee? Yaaboo jabdumaa akkasina godheenis. Eh, bar bakka itti barate jira bar. Nadaafaan bar nadaafaan waan jabdu jira. Ahaa goggoituu tana irraa mummuuri jirta? Qoshaasha kanaan as jala gattaa'ee akkasii waliin qabu jira. Akkasii haya. Kute kaa? Kute? Eh kute. Ati yoo inni buntamoo irra? Ani ani siin gala maddi. Ni galta? Kalaas ayyoo koo waa dudduunneeti. Reefu bar qaanfadhee siin qofaaf deebitee duune. Akkasii galtaa koo. Hai eenyu laadhoo jira sa? Wayii keetiin irraa bana. Eenyu? Muirta. Maal jira? Hin dhufne bar. Hin dhufne? Ayi waan dhufne. Okay. Qoomatee mana irraa too? Qoomatee yaa. Ummaan ta'e fayyoo qabdi? Ayyee. Yaaboo ayyee kaa. Dhuma firaan deema kaa. Xiqqoon teessu? Eh? Teessu xiqqoon. Yoo isin jiraatte mana hin teessu maali? Jetteeree? Ayyee rummaa naa ta'e. Akkamiti? Namni bira akka dhufetti bakka dhufe bakka irraan deemu jeetiin barseen isin jee taa'e. Akkasii? Akkas jette ummaan tiyyaa wayi. Akkas jette. Way way way. Barri yaa. Maali garuu miilaan deemtaa isaati akka dadhabdee. Maaliin godhe yaa. Teessanii makiinaan bobbaatanii makiinaan galtanii. Miilaan deemtaa miti. Addunyaa kana guutuu akkuma tujjaarri akka keessanii jiruuf seetanii miti. Warri mana akkanaa kana keessa galu kun. Hin seenu lakki. Yaa nuti ilaal kophee kophee gurguddoo tana bitan ala akka nu daftee nurraan dhumne hiyyummaadha. Ani bar boonaaf bitattanii seellaa hiyyummaaf bitattan. Hiyyummaa bitan malee boontii waan akkana kana. Haa. Boonaaf miti. Akkasi akka meeti Nagee haa. jireenyi maal fakkaata rummaana ta'e. Fayyaadha. Yaa waanuma jirta. Rummaana. Oo. Mee haa nama nin deema miti. An duraan jaalaletii yaa tos jira jeetiin dhufe. Hin dhufne Har'a hin irra dhufne edana mee? bilbilteeti. Boru hin dhufu hogguu inni dhufe keessummachiisi. Akkasitti hin dhuftu jeenii naan jette Ayyee. akkasitti hin dhuftu. Akkasi galatoome kaa an amma nin jaljedha bakka takkatti kan hin deemuu qabaatu mee kaa takka takka ol bilbilee tontoo taana ta'uu lakkoofsa kanaa. Shaayii fi kana kana faa dhufe. Lakki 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 shaayii kana kana hin dhugamu. Wayii sii fide waan dhugu lakkii taa'e. Lakki lakki nin jaljedha mee lakkoofsa kanaa kan. Sibiilti barreessa. Ajeetti barreessa. Yaa lakkoofsa. Ayyee nageetta. Lakkoofsa Hogguu bareedaa isiin hin qabdi. jirre akka dhuftuu kana faa iddeef darartu miilaan hin deemaa wattee bira makiinaan qabu. Hin qabu hin qabu. Saniifuu na bilbilteeti na gaafa. Ayyee ayyee. Ayyee si bilbila. Siin gaggeessa. Ee na gaggeessa. Hin turre garuu guyyaa isiin jirtu ni turte ture. Lakki bani jiraame kaa maal maaltu nu tursiise? Ee nageetti. Kanumaan lakkoofsisee harkadhe moo? Isaan miskiintitti akkamitti godhan? Tana ama 30 miti amata 45 maan taanan. Maallaqa qabaannaan ati yeroo.